Oomishaalee korojoowwan pilaastikaa bakka bu'an baay'inaan oomishuun hawaasaaf gatii madaalawaan dhiyeessuun haala danda'amu irratti mari'atame. Hojiin korojoowwan pilaastikaa, korojoowwan waraqaa fi kanneen biroo irraa oomishamaniin bakka buusuuf hojjetamaa jiraachuu abbaan taayitaa eegumsa naannoo magaalaa Finfinnee beeksise. Hanqina oomishaalee korojoowwan pilaastikaa bakka bu'an irratti mul'achaa jiru hiikuuf oomishaalee kanneen baay'inaan oomishuun hawaasaaf gatii madaalawaan dhiyeessuun haala danda'amu irratti abbaan taayitichaa dhaabbilee fi qaamolee korojoowwan bakka pilaastikaa bu'uu danda'an oomishan waliin mari'ateera. Daarektarri olaanaa abbaa taayitichaa obbo Didhaa Dirribaa oomishaaleen pilaastikaa waggoottan hedduu faayidaa adda addaaf oolaa turan miidhaan isaan dhaqqabsiisan olaanaa waan ta'eef biyya qulqulluu qilleensa gaarii qabdu qabaachuuf hojiin oomisha pilaastikaa hambisuun kanneen biroo bakka buusuuf eegalame cimee itti fufaa jedhan. Dhumarrattis obbo Didhaan magaalaa Finfinnee keessatti hojii irra oolmaa seerichaa daldaltootaa fi hawaasni hirmaannaa isaan taasisaa jiran gaarii ta'uu eeruun fiixaan ba'umsa hojjichaaf qaamolee hunduu gahee isaanii baachuu akka qaban dhaamaniiru. Waajirri paartii badhaadhina damee naannoo Amaaraa filannoo biyyaalessaa marsaa 7ffaaf qophii taasisaa jiraachuu beeksise. Waajirri paartii badhaadhina damee naannoo Amaaraa filannoo biyyaalessaa marsaa 7ffaa irratti mallattoo ittiin dorgomu sagantaa beeksisuu gaggeesseera. Saganticha irratti argamuun ergaa kan dabarsan pirezidaantiin mootummaa naannoo Amaaraa obbo Araggaa Kabbadaa filannoon ijaarsi sirna diimokiraasii kan ittiin bu'uura godhatuu fi birmadummaan uummataa kan ittiin mirkanaa'u waan ta'eef xiyyeeffannoo addaa itti kennamuun hojjetamaa jiraachuu ibsaniiru. Obbo Araggaan itti dabaluun filannoon biyyaalessaa marsaa 7ffaan sagaleen uummataa qixa sirriin kan itti kabajamu, haqa qabeessummaan kan itti mirkanaa'u akka ta'uuf qophiin hundi taasifamu hubachiisaniiru. Itti gaafatamaan waajjira paartii badhaadhinaa damee naannoo Amaaraa obbo Yirgaa Siisaay gama isaaniitiin paartichi yaadama eda'amuu biyyaalessaan durfamuun waadaa gochaan agarsiisaa jiraachuu ibsuun mallattoo paartii badhaadhinaa nadoo qamadii ta'uu miseensotaaf uummata naannichaaf ibsaniiru. Koreen qindeessaa biyyaalessaa milkaa'ina yaa'iiwwan tibbanaaf Finfinnee galateeffate. Itoophiyaan yaa'iiwwan hooggantoota gamtaa Afrikaa 39ffaa fi yaa'ii Afrikaa Itaalii 2ffaa fuulota haaraa biyyattii beeksisuun milkaa'inaan goolabuu walitti qabaan koree qindeessa biyyaalessaa fi deetaa ministeera dhimma alaa Ambaasaadder Biraanuu Tsaggaa'ee ibsan. Ambaasaadder Biraanuun yaa'iiwwan gugurdoo Itoophiyaa gaggeeffaman ilaalchisuun ibsa kennanii yaa'iiwwan kunneen milkaa'inaan xumuramuun dandeettii Itoophiyaan yaa'iiwwan gugurdoo keessummeessuuf qabdu addunyaatti kan mul'iseedha jedhaniiru. Itoophiyaan yaa'iiwwan lameen karaa sadarkaa isaanii eeggataniin keessummeessuu eeruun keessummoota yaa'iiwwan gurguddoo Finfinneetti keessummeeffaman hirmaachuuf dhufan kabajaan simachuun gaggeessuus illee ibsaniiru. Yaa'ii hooggantoota gamtaa Afrikaa irratti dureewwan biyyoota 41 ministeerota dhimma alaa biyyoota garaagaraa 48 giiftii dureewwan 12 dabalatee keessummoonni 20,000 caalan argamu Ambaasaadder Biraanuun ibsa kennan keessatti kaasaniiru. Yaa'icha irratti Itoophiyaan milkaa'inoota hedduu galmeessiteetti kan jedhan Ambaasaadder Biraanuu Tsaggaa'ee gama keessummoota simachuu fi gaggeessuun aadaan keessummaaf kabajaa kennuu Itoophiyaanotaa kan itti calaqqisiifame ta'us eeraniiru. Walitti qabaan koree qindeessa biyyaalessaa fi deetaa ministeera dhimma alaa Ambaasaadder Biraanuu Tsaggaa'ee ibsa kennaniin keessummoota simachuu irraa hanga deebisanii gaggeessuu kabajni keessummaaf ta'uu qabu taasifamus hubachiisaniiru. Yaa'ichaan cinatti mariiwwan gamlamee faayidaa biyyaalessa Itoophiyaa kabachiisan karaa ministeera muummee Federaal Dimokiraataa Riippaabilika Itoophiyaa Dr. Abiy Ahmed Alii fi akkasumas ministeera dhimma alaa Dr. Geediyoon Timooteewos gaggeeffamaa turan bu'aa dippiloomaasii galmeessisuu ambaasaadderichi ibsaniiru. Carraa kanaan hojiilee misoomaa garaagaraa daawwachiisuun hojiin maqaa gaarii biyyaa ijaaruu hojjetamus ibsaniiru.